Jaallatamoo fi kabajamoo daawwattoota chaanaala keenyaa, chaanaala keenya like, share, subscribe godhuun jajjabeessa isiniin jecha, aappii ajaa'ibaa tokko qabadhee dhufe. Aappichis aappii osoo imo fayyadamtanii WhatsAppiidhaan hogguu namni isin jeequ ittiin cuftan shabakaa isaadha jechuudha. Amma takka immoo imo keessan cuftanii WhatsAppii fi Facebookaa fayyadamuu dandeessanii, daataa haala ittiin tokko cuftanii tokkoon itti fayyadamtan isinitti mul'isa. Saniifuu na faana kunoo ka'aa isiniin jaa laalaa. Kunoo kana fakkaata aappichis, akkuma amma isinitti mul'atan yaada. Aappichis kunoo kana fakkaata. Akkaataa hojii isaa waliin ilaalla. Amma akkatti inni kana click gubbatti goona. Ammas kunoo bakka amma xiqqaa kana startii kana gubbatti dhoonna. Amma akkasitti hogguu dhufu kan jalaa kana kunoo asii apps kan jiru kana dhoonna. Click goona kana, apps jiru kana. Isinitti mul'ata yaada. Kan apps jiru asii jalatti mul'atu kana dhoonna. Apps kana gubbatti hogguu dhoottanii click gootanu, inni obsana eeggattanii akka itti dhufu, akka itti ol ooftanii aappii kan neeta isaadhaa yookaan shabakaa isaadhaa hidhuu feetan san keessaa kun akkatti tuttaa. Fakkeenyaaf okay jettaniini, amma goo keettaniin ni hidhamaa jechuun gamtaa hidhuun feeneef amma keessan deebi'a. Aappiin kun aappii ajaa'ibaati. Buufadhaadhaa itti fayyadamaa isiniin jabboleeyyiin kiyya qaqqaalii. Aappichi kunis eessaa bu'eettan? Play Storeii keessaa buufama. Kunoonni isa akkuma asitti mul'atu kana anilleen amma gamtaan buufadheef open jedhaan dha'u. Kanaafuu isa buufatuudhaaf akkasitti Play Storeii keessatti itti sajjaltanii, isa kunoo amma asitti mul'atu kana isinitti ni mul'ata yaada. Kunoo kanuma inni gubbaatti dhoottanii kunoo akkas ni ba'a. Openii gootanii haala amma isinitti mul'isa kanaan itti deemtanii aappii ajaa'ibaatii buufadhaadhaa itti fayyadamaadha. Kanneen miseensi kiyya taatanis galatoomaa isiniin jaa, kanneen ammoo miseensi kiyya taatanis miseensi kiyya tahaadha. Like, share nu godhaadha obboleeyyan kiyya. Waan isin dhibees ammoo commentii jalatti nu gaafadhaadha. Nagaatti, galatooma.